Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii, akkam nagaa fayyaa keessanii jirtanii? Nuti nagaa qabna, alhamdulillah. Isinis baga nagaa taatanii. Egaa har'a asitti giseen agartanii maalumaaf asitti argamtee jechuun keessa inni ooluu, maaliif asitti argamtee jechuun osoo hin taane, YouTube irraa akkuma walii galatti social media irraa hedduu takka badeetiin jira, dhabameetiin jira. Caaltuu fi anilleen yeroo hedduu waliin agarru, yoo wal agarrellee akka tasaa yookaan bilbilaan yookaan ammoo waan adda fagaannee jirra jechuudha. Har'a ammoo tuyyuu haja fartii takkaatu na fide. Ana qofa miti, ammallee ka fide akkanumatti uffata aadaa uffattee maal gootii dhaabattee siinitti haasofti faan jedhina. Namni baay'eetu ta'a jechuudha. Akka kiyya kana caalaa namni hedduu takka babbareedee uffatee dhufutti jira. Surprise isin godhuu deemna jechuudha. Surpriseiin isin godhu kun immoo surprise ka eenyuti? Eenyu surprise gooneti isin waliin surprise taatanii? Caaltuudha namni surprise godhuu deemnu. Waan takkaa hin arginii fi yookaan immoo hin eeginiif Caaltuu hedduu takka irra gammachiisuuf deemna. Caaltuu waan haara wayiitiin isiniif as bahu deemti, garuu nuti isin surprise godhuu deemna. Daawwattoota keenya, akkuma agartan, akkuma waliin quba qabaachuu turre jechuudha. Miidiyaa kanarratti waan gallakkifamu isinillee qubuma qabdanii, walii tokko tokko gallakkifamu jira. Hedduu takka Caaltuun coqqonamtee, hedduu takka Caaltuun waan doorsisa garaagaraatu isirratti raawwatamaa ture. Hajjiin illee akkuma beektan baay'ee tokko isii miidhaa ture. Baay'ee takka nama obsa qabu, nama hedduu takka sabrii qabu, waa hedduu keessa dabartee, waa hedduu obsiteetiin irra gette jechuudha. Caaltuun tuni hedduu takka isinillee waliin cinqamaa turtanii, waliin bu'aa turtanii, waliin rakkachaa turtanii, nu hundinuu akkasuma jechuudha. Akkuma obboleettii teenyatti wajjin waliin rakkannee, garuu ammootuyyuu furmaanni harka keenya jiraatee nuti waa takka illee itti jallannee godhuu fi dhabnee osoo hin taane, humna keenyaa ol waan ta'eef xiqqisho waan dubbiin nama dhibuuf. Akkuma beektan Hajjiin kunis abbaa manaa isiiti. Osoo nuti Caaltuu hin beekin dura Hajjitu isii beeka. Har'a immoo tarkaanfannee Hajjii bira dabarree nuti nama hunda caalaa Caaltutti aannee akkana akkas jechuun hin dandeenyu jechuun, maal irraa qabdan nu jedha, maaltutu isin galche waa'ee jireenya namaa keessa, isin bultii namaa kana maa seenaa ooltan nuun jedha, hin rakkanne jechuudha. Sanii fi akkuma beektan Hajjiin innawaa isitti wanti jedhe keessa meeshaa isin qabdu hunda jalaa gurgurateeti, majlisa jalaa gurguratee, sitaaraa jalaa gurguratee, kun sitaaraan ammaa baraa dhaabbachuu jirra jechuudha. Amma sa'aatiin amma jirru tun halkanii, namni achi ollaalee okkusoota akka tasaa namni achi ala dhaabbatee waan nuti mana kana keessaa goonu ni arga jechuudha. Caaltuun mana kana keessatti asuma galti. Meeshaan na jalaa gurgurame jetteetiin bakki isin dhayxan jiru asuma galti. Yoo amma fakkeenyaaf huccuu jijjiirachuu barbaadde, dukkana tana keessatti namni alaa lama ol arganii beektanii ofirraa ifaa faa dhaamsitee baay'ee, yookaan mana hammaama faa, mana fincaanii faa seentee achitti huccuu hedduu takka rakkattaa, namni si ifaa ibsatee rafu jiru huccuun halkan sirraa dacha'uun mala, namni ala dhaabbatee si ollaale immoo hedduu takka si argaa, hedduu takka nama dhiba jechuudha. Dubbii hedduu takka nama aarsitiis, hedduu takka nama gaddisiistis, dubbii afaan hin qabne illee taate jechuudha. Dubbii afaan qabduun dubbatanii afaan hin qabne afaan qabatanii sanii santuutu rafuu, taa'uu, nyaachuu, dhuguu na rukutee anillee asitti argamsiise irra leesh hedduu takka namatti ulfaata. Biyya takka keessa wajjin jira, osoo biyya biraa jiraadhe bara osoo achi jiraadhe akkana godhaafi jedhee faa haasawa waa takka faayidaa hin qabne kana faa haasa'uuf amma jechuudha. Anummaan tunu jechuudha. Garuu amma osoo biyya takka keessa waliin jiru, osoo galgalaa ganama wal arguu dandeenyu, haanis dalagatti busy haa ta'u malee, yoo hin dhufa jedhee hayyamadhee bakka isa irra dhufee dhufuu hima danda'a, biratti argamuu hima danda'a. Egaa haga irraa biratti argamullee anis hin dandeenye, xiqqishuu haalli naaf hin mijanne. Garuu ammoo irra tana hunda keessa inshaallah Rabbiin cinqii tana hunda keessa isii haa baasu. Har'aan tana rakkoo isii itti jirtu tana hundaafuu yoo dandeenye, Rabbiin nu dandeesse, Rabbii gaditti inshaallah isiif furmaata taana jenneetii asitti argamne. Keessummoota nama baay'ee yaamee dhufe. Caaltuun mana jirtu jechuudha. Amma saahibtittii isiittu yaame, buna dhugnaa jettee ni yaamte. Qadalee achumatti dhiyaatee achumatti buna dhuganii waan agartee wanti wayii azuma qabdu jechuudha. Azumaan kun afaan Oromootti maali? Affeerraa laaqana achitti yaamanii achumaan achitti qabanii, daa'ima isiitti illee fudhattee achi jirti jechuudha. Mana jirtu Caaltuun qulfii irraa fuudhee jiran immoo saahibtittii beeksisantu qulfii isimatti achumatti boorsaa keessaa fuutee na kennite, irraa fidee dhufee. Sagantaa kana immoo eega qopheessine, irra ulma kaanee qopheessine osoo hin taane, eega ture eega qopheesse jechuudhaani, eega itti yaade. Waan kana ana qofa miti, nama biraatti illee jira. San immoo booda isinii himna. Waa hedduu as keessatti viidiyoo kana keessatti arguu teessanii, amma takka lama jedhee duratti isiniif hin ibsu jechuudha. Surprise kana afaaniin isiniin himu jechuudha. Surpriseuma qabatamaan isin goona agartan jechuudha. Dubbii namni maali jedhani, hojii keetiin ogummaa kee namatti hin himini, itti agarsiisi malee waan jedhamu tokko jira mire, saniif isinitti agarsiifna jechuudha. Saniif inshaallah Rabbii gaditti rakkoon tun hundi furmaata argattettanii isinillee ka gammaddan ta'a. Surpriseiin kun maalidha jettanii hin jarjarina, viidiyoo itti aanu keessatti nu eeggadhaadha. Waliin dhufna jechuudha. Namoota baay'ee asitti argame, nama baay'ee asitti argamanillee babbareedanii faayamanii Caaltuu gammachiisumaaf jechuudha. Namni itti yaadin hin jiru. Egaa torbeetitti qophaa'u jiran kaa. Egaa anillee waan dalagaa dhufeef, waan busy ta'eef xiqqishoo itti wanti jechuudha malee. Waan amma qopheessine kana namni kuni. Haflaadhaa surprise Caaltuu godhuu fi asitti jedheetiin asitti yaame malee namni tokko waan ayyaameef hin beeku. Surprise Caaltuun maal ta'uu deemti hin beekan jechuu isaan illee. Anaa fi namni tokko qofa beeka. Namni sun illee biyya tanaa miti kan jiru, biyya bira jira. Wal qofa qabna, waliin qopheessine. Namni sun illee haa galatoomu, galata guddaa qabna. Daawwattoonni keenya illee hedduu takka galatoomaa, yaada illee waa hunda cinaa dhaabbattanii. Warri Yaman kana keessa waliin jirru namni waa'ee surprise kana qabu hin jiru jechuudha, ana malee jechuudha. Anumatu beeka. Surpriseiin kun gaa maal akka fakkaatu walumaan ka agarrootaa. Isin gammachiisteef, isin gammachiisuu dhabde, inshaallah isin gammachiisti jeetiin abdii guddoo qaba. Namaatti yaadanii dalagaa ofii dhiisanii nama bira dhaabbachuun waan tokko saniif. Egaa keessummoota keenyaaf, Caaltuuf osoo hin taane, afaan goggogaa akkasitti isaan hin dhaabbachiifneef waan takka takka wanni qopheessineef jira. Asuma sirreessaatiniin isin viidiyoo itti aanu fufnaa haasoo isinitti. Ibsituu hangatuu yaa urjii filfilee, bareedduu katiitii hin agarre takkalee, hin agarre takkalee. Leonardo da Vinci suuraa harkaan kaase, Moonaa je'ee maqaadhaas moggaase. Odoo Rabbiin godhe si tana garsiise, silaa Moonaa barciree facaase, barciree facaase. Rifeensa kee dheeraa naannoo lashlash goote, fuula diimaa gubbaan qormaa kee hidhatte, callee qarshii wajjin mormachaan ceeffatte, lafa laaluu didee ijji toosi ilaalte, ijji toosi ilaalte. Bareedduu Oromoo fayyoo magaalee kaloo mudhii soonsaalee ija kulee, leemaan ija kulee. Ibsituu hangatuu yaa urjii filfilee, bareedduu kitiitii na garree takkalee, ani garree takkalee. Rifeensa kee dheeraa naannoo lashlash goote, fuula diimaa gubbaan qarmaa kee hidhatte, callee qarshii wajjin mormachaan ceeffatte, lafa laaluu didee ijji toosi ilaalte, ijji toosi ilaalte. Siilaa suuman faarsaa jechaan natti xiqqaata, dhaabbattuu mul'attee deemtu unkaa tolta. Galanni haa gayuu kan si uume goyta, bareedduu Oromoo tan mudhii soffata, mee akkam na goota. Bareedduu Oromoo fayyoo magaalee kaloo mudhii soonsaalee maan ija kulee, leemaan ija kulee. Ibsituu hangatuu yaa urjii filfilee, bareedduu kitiitii hin agarre takkalee, ani garree takkalee. Saddeettamaa muudii shushuftee hidhatte, sabbatamaan qootiin mudhii teezil goote, kulkultaan daaraa gurra keetti kaayyate, si deemtu agarraan namuu si daawwate, namuu si daawwate. Ijji tee gurguddoon way urjii fakkeenya, masalaa aannanii ilkaan kee addeenya, si tuttaa malee bareedduu addunyaa, ajaa'iba Rabbii si daawwitii teenya, si daawwitii teenya. Argadhuulee. Ibsituu hangaatu yaa urjii filfilee bareedduu qixeetti hin agarre takkalee. Ani garree takkalee. Leonardo da Vinci suuraa harkaan kaase, Mona Lisa je'ee maqaadhaas moggaase. Odoo Rabbii guddaan si tana agarsiise, silaa Mona Lisa barciree facaase. Barbarciree facaase. Rifeensa kee dheeraa naannoo lashlash goote, kuula diimaa gubbaan qarmaa kee hidhatte, callee qarshii wajjin mormachaan ceeffate, lafa laaluu didee iji too si laalte. Iji too si laalte. Bareedduu Oromoo fayyoo magaalee kaloo mudhiisoon saalee maalii jaakulee. Ibsituu hangaatu yaa urjii filfilee bareedduu katiitii hin agarre takkalee. Hin agarre takkalee. Leonardo da Vinci suuraa harkaan kaase, Mona Lisa je'ee maqaadhaas moggaase. Odoo Rabbiin godhe si tana agarsiise, silaa Mona Lisa barciree facaase. Barciree facaase. Rifeensa kee dheeraa naannoo lashlash goote, fuula diimaa gubbaan qormaa kee hidhatte, callee qarshii wajjin mormachaan ceeffatte, lafa laaluu didee ijji too si laalte. Ijji too si laalte. Bareedduu Oromoo fayyoo magaalee kaloo mudhiisoon saalee ija kulee. Leemaan ija kulee. Ibsituu hangaatu yaa urjii filfilee bareedduu kitiitii na garree takkalee. Ani garree takkalee. Rifeensa kee dheeraa naannoo lashlash goote, fuula diimaa gubbaan qarmaa kee hidhatte, callee qarshii wajjin mormachaan ceeffatte, lafa laaluu didee ijji too si laalte. Ijji too si laalte. Siilaa suumaan faarsaa jechaan natti xiqqaata, dhaabbattu mul'attee deemtu unkaa tolta, galanni haa gayuu kan si uume goyta, bareedduu Oromoo kan mudhii saffata. Mee akkam na goota. Bareedduu Oromoo fayyoo magaalee kaloo mudhiisoon saalee maan ija kulee. Leemaan ija kulee. Ibsituu hangaatu yaa urjii filfilee bareedduu katiitii hin agarre takkalee. Ani garree takkalee. Saddeettamaa mootii shurshurtee hidhatte, sabbatamaan qootiin mudhii tee zilgoote, qulqultaan daaraa gurra keetti kaayyatte, si deemtu agarraan namuu si daawwate. Namuu si daawwate. Ijji tee gurguddoon way urjii fakkeenya, masalaa aannanii ilkaan kee addeenya, si tuttaa malee bareedduu addunyaa. Hordoftoota keenya, waan takka takka qopheessatti jira. Akkuma argaa jirtanii, keessummoonni keenyallee hundinuu dhufanii as jiranii, diiwaan abdii keessatti isaan achitti walitti qabeetiin asitti qollofadhee itti jira. Eessatti akka surpriseiin godhamu deemu namni beeku hin jiru jechuudha. Asitti bakka tanatti takka hafalaan goone naannoo manni faadii ta'uu isaan quban qabanii, mana kun hajjiin akkatti nu balleesse, mana ishaa keessaa gurgure akkasitti itti kun haflaa itti goone, dachii tanaa fi wanti kan hundi walitti garagalchine jechuudha. Duraan akkuma beektan manni kun guutuudha. Majlisni bakki takkittiin akkatti itti sasso'anuu hin jiru. Amma kun sitaaraallee gurguree majlisa. Nutis akkasitti dachii tana hunda qabee guutuu gurguree nu jennaan dachiin faddeeyyamtee akkasitti haflaatti godhuudhaaf carraa arganne malee duraan akkanaa miti jechuudha. Saniif kun amma qopheesseetiin jira. Namni wajjin qopheessine nama tokko qofaa isiniin jedhe, maqaan isaa keekarra ni jira. Booda agartanii surprise jechuudha. Keekarra jira maqaan isaa. Waan inni amma qaamaan asitti hin argaminiif jecha waan kana ana caalaa nama santu xaaree jechuudha. Ana caalaa nama santu xaaree itti laffa'ee itti wanti jedhee, garuu ammootu maqaa isaa asirratti barreessinee jirra jechuudha. Waan inni qaamaan asitti hin arginii fi asirra jira. Ni agartanii, amma immoo isin agarsiisu illee surprise ta'uu teessan jechuudha booda. Kunoo uummata wajjin walitti deebinaa, surprise illee waan taate isiniif himu teenya. Hanga dhumaa nu faana tura, viidiyoon keenya ittuma fufaa, ganaa hin xumuramne, eegalu jirra. Karta akkan deemin asumatti nu argama.